keessatti nagaa ajajeera. Lolli biyya kana keessa akka badu ajajeera. Daarii amma daariitti nagaan akka bu'u ajajeera. Nagaan akka bu'u ajajeera. Nagaan akka ta'u ajajeera. Nagaan akka ta'u ajajeera. Mootummaa seexanaa jigseera biyya kana irraa. Jigseera mootummaa seexanaa. Jigseera aangoo dukkanaa. Jigseera aangoo hamaa. Jigseera fuula bineensaa wajjin hojjetu. Jigseera humna qaalluu. Jigseera humna xibaartuu. Jigseera humna dukkanaa. Jigseera dhiiga hoolichaa. Afayyu magaalli Shaggar. Afayyu Finfinnee guutummaa. Afayyu guutummaan biyya Itoophiyaa. Afayyu hojiin harka keessanii. Eebbiseera hojii harka keessanii. Eebbiseera gaa'ila keessan. Eebbiseera nagada keessan. Eebbiseera barumsa keessan. Eebbiseera jireenya keessanii. እጃችሁ ሕይወታችሁ የእናንተ የሆነ ነገር ሁሉ ባርኬአለሁ በበጉ ደም ኃይል። Waaqayyo namooti mana hin qabne baay'een keessan manaan sin eebbisa. ቤት የሌላችሁ ብዙዎቻችሁን እግዚአብሔር በቤት Waa'ee ይባርካችኋል። firoota keessaniif illee kan boonsan firoonni keessanii adda addaa rakkina adda addaa keessa kan jiranis Waaqayyo galataaf isin dhaaba. ለዘመዶቻችሁ እያለቀሳችሁ ላላችሁ እግዚአብሔር ለምስጋና ያቆማችኋል። Baay'ee keessan irraa gooftaan balbala hojii balbala nagadaa hin bana. ብዙዎቻችሁ ደግሞ እግዚአብሔር የንግድ የሥራ በር ከፍቶላችኋል። Hafuura raajota sodduu biyya kana keessatti arageera dhiiga holichaatiin. Arageera dhiiga holichaatiin. Arageera kan saba kana hojjechaa. Arageera, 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 arageera. Waldaa Waaqayyo adammaqu paasteroonni, luboonni, raajonni dhugaatii dhaabbatan hafuura kana adammaqan, adammaqan, adammaqan. የሐሰተኞች ነቢያት መንፈስ በጌታ በኢየሱስ ስም የተጠረገ ይሁን። Church ትንቃ፣ ቤተ ክርስቲያን ትንቃ። Ijaarsi isaanii diigama kan Waaqa biraa ta'an, kan Waaqayyo taate kan biyyoon buqqaa. ከእግዚአብሔር ያልሆነ ሁሉ ይፈርሳል። Waaqayyo saba Waaqayyoo dammaqee ta'a. ለእግዚአብሔር ቤተ ክርስቲያን ለእግዚአብሔር ሕዝብ ግን መንቃት ይሆናል። Ameen. Waaw. Deebiin kadhata. Bishaan irratti, zayitii irratti isinii kadhata. Guutama irratti isinii kadhata. Haasa maal ture? Tole nama Waaqayyoo, mucaan kun waggaa tokkoo fi teessee hin dhaabbattus hin kaatus, dundumatti baatee deemti, yoo baatee deemte malee socho'uu hin dandeessu. Amma garuutu kadhatamaa yeroo mucaan koo hin dhaabbattee deemuu dandeessee jirti. Dhibee narbii irraa kan ka'e kas taate sababii kanarraa kan ka'e karaa dhaga'u duwwaa malee kallattii biraatiin dhaga'uu hin danda'u. Amma garuu gurri isaa hin dhaga'ee inni mana sirna dhaabbateera. Isa dhaga'u sana duuchinee gaafannee nan sheekii goonee nan gurri isaa dhaga'a. Eeyyuu maqaan kenne fidde. Gammachiis Abdiisaa. Eessaaf fidde? Asuma naan keelaa. Maal ta'e jechuudha? Gurra tokkicha hin dhaga'u tokkicha malee. Waggaa meeqa? Waggaa 7 sana. Sababni isa dhaga'u kun hojjetu. Dudduuba waan akkamii qabu? Maal keessa gootee? Ilma Waaqayyoo sababii kana bareedde. Prophet, this my sister had a miraculous disappearance of a tumor from this her side. She was saying there was a tumor grown over this my side, but as she was praying for the congregation, I don't know where it has gone to. It is disappeared, and she has many to say. Let us listen to her testimonies. Ji'a Buzeeffaa jedhama. Ol kaasee haasa'i. Buzeeffaa jedhama. Ji'a 3 kulaatii dura xaxarii asii gadi ta'e itti dhiisuu danda'u fi ba'uu danda'u. Amma garuu dhiitoo sana irraa badee jira. Xaxariidha taanaan dura laalan mana yaalaa. Ayi dhiitoon irraa badee jira. Dhiitoo badee. Ee. Thank you. Thank you. Baga fayyite ilma Waaqayyoo galata fidaa. Bilisa ba'aa humna seexanarraa. ከሰይጣን ኃይል Daqiiqaa 2f harka mirgaa ol fuudhaa. ቀኝ እጆቻችሁን ወደ ላይ አንሱ። Bilisa ba'aa. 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 Ammaa kaasee mana kee eebbiseera kanamaan. ባርኬአለሁ ካመን Hojii kee eebbiseera kanamaan. ባርኬአለሁ። kammen. Gaa'ila kee eebbiseera kanama. Barikalo kammen. Fayyaa kee eebbiseera kanama. Hojii harka kee eebbiseera. Hojii harka kee eebbiseera. Hojii harka kee eebbiseera. Gaa'ila kee eebbiseera. Fayyaa kee eebbiseera. Bara kee eebbiseera. Jireenya kee eebbiseera.